السلام عليكم السلام عليكم. वालेकुम सलाम. أتي أمزا شي جابري. Namza shee jaabiree. أوكي. دقي وين سيدا ماتي. Hayyee naadhaame. أواتي فيديو تتكالى عليها نما شيخات نما وين لي بيخو أكمتي كسف قوتو بلي سخية. أكمتي أتي. قشاشة في الرقورتي مقاشة كني بلي سيتا. غرسا كسيد دقوتو. akka sheekaniitti gartee rabbi areeda bareedaa kana sii kanne rabbi gartee bakka bareedduu tanatti akka waraabdu si godhe maaliif yeroo teetitti taphatamaa akka gaariitti waraabne hayi imaamata uffattee mudawwara kaayattee akkamitti akkasitti hin goone maqaa sheekanii maa nyaatta. Dhagay obboleessa kiyya. Ani ofittiin bula malee waan namni ja'uttiin bulu. Wanni ammaati naamtu kuni duriin bira tarkaanfadhe arraa miti zamana masaafintiin bira tarkaanfadhe ookee. Aboo nuti dhaamsa sii dhaamuu dhufne yoo siin taane firraa dhiista. Aboo laal gorsa keessa miidhaan bahi gorsa kanaa kana. Deem duraanuu naman dhagaysuutiti. Aboo dantaate aanaa miti. Arrabaa miti waan fadhan gadaa buusaniitti dantaamsaa. Dhagay. Nashiidaan dalagayettee waan wallee dalaytu sanii sirraa dhiisi araabi. Deem baxraana guddisaa badduu ilmoo guddisaa badduu fagaaddu asii. Kana dhuftee noo uwwiste as dhaabbattee wanti. Ammallee nashiidaa muuziqaa qabduun gadhiisuu deemaa si gabaa. Okay, anis dhufeetiin dhagayfadhee komantii jalatti waan siin jiru siin ja'a. Ni gartaanis dhagayfadheetumaan komantii jala waa siin ja'a. Deem fattaala dhagayfadhuutiti. Komantii teeta fattaalummaa san katabi eega dhagayfatte haraami jechaa kijiba deem baxraana guddisaa baddu ilmoo guddisaa baddu deem fagaaddu asi. Deemati guddisaa baddu deemasi. Haa deebu inninu way bitu gamana kote anaa turraa kafa loggaan ni deebi'e. Kashlabbichi anuu gad deebu kashlabbicha san irraa dhukee kaafnaa okay? Dhufee jira kashlabbeen reefu san. Waan inni barbaadu waliin gaafannaa koota. Awa fattaala. Ammallee chuma jira laalamee waan inni jiru. Awa namni sin dhaga waan akkanaaf irraa dhiisa deeroo. Hojii waan reefu tammette san. Kootu asin dhaabbadhu. Laa waan inni jiru. Akkamiin namni saphii afaan hin jettame. Tanaa fi bar wani namni sirraa gadina dabanneef tanaaf. Dhagayi gorsa kee anaafi miti. Nama gartee arrabaan komantii jala kuffisuu turte san qofa kuffise ookee anaa miti waan akkanaatiin kuffistu. Laal. Khoofiyaaf irra kaa'u areeda marree kun sheeka naman godhu obboleessa kiyya jechuun nama umrii 40 gee akka heeraa fi seera afaanitti yooniin kan sii mute ustaaza jechuun ammoo nama profeesarummaa fudhate mee tokko ka sheeka ja'aniin ka ustaaza ja'aniin ka profeesarummaa fudhate nagarsiise tokko caalimootan keenya gurguddaa malee mee nagarsiise akkanuma maqaa nama baasuun maaliif. Allah ijati. Akkana ija keessa sirraa naquudha. Laga nu kaasi yoo feete laga deemnaati. Anaa wajji wallaahi ilkeen sirraa naqa. Tapha akkana kanaan beeku ookee. Anaa fi miti waan akkanaa himtu. Deemi haadhateetiif himi. Maali nimaaf? Hamzaa Shee Jaabir assalaamu alaikum siin jaajiin. Hayya ni nimaaf atillee haadhateetiif himi. Maali nimaaf? Akka gartee adaba ilma keetii godhi jayiniitti himi haadhatee. Aboo deem maal sirraa dhorgitii miti. Wallaahi akkana gama nyaanneen sirraa daakuudhaatiti. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota nuti jechuun if qaqqabna malee akkana jiitoota kan raahaaf godhechi dabarsuun dadhabne beektaa. Tanaaf if qaqqabnee kabajaaf isin dhidhiisna. No.